Waaw. Nuun. Ni. Beenne koomentii jala deebisaa warri daawwattoonni viidiyoo kana ilaaltan. Namni suni lammii Jarman. Lammii Jarmanii maqaan isaa Hitler jedhama. Hitler. Wallahi harkaa guchiiftee qaban. Waan bakka takkaa fixee bakka shanii hambise. Eenyu jedhama? Firoonaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota Falahtub, akkam jirtan? Fayyaadha isiniin jecha. Egaan qophii ajaa'ibaa, qophii babbareedduu isiniif dhiheessaa jirra. Isinillee akka irraa buhaaraa, irraa waa barachaa jirtan abdii qabna isiniin jecha. Gamanumaanuu warroonni chaanaalii kanaaf haariya taatan subscribe gochuun nu jajjabeessaa, lafee dugugguruu diidaa nuuf ta'a isiniin jenna. Har'a ammoo sagantaa ajaa'ibaa, sagantaa bareedduu takka qabannee isiniif dhufne, taa barnoota irraa fudhattan jechuudha. Sagantaan sunis maali? Namoota tokko tokko deddeemnee gaafii gaafanna. Gaafii san hagaruma sagantaa keenyatti nu faana tura. Gaafii tana akka irraa bohaartan, sagantaa tana akka irraa gammaddan abdii qabna. Haga sagantaa keenyatti nu faana bu'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Har'a inshallah isin qabnee jirra. Dingata. Gaafii gaafatamuuf akka wayyawaadha. Ayyamamaadha inshallah. Gaafiin xiyya akkana jette. Nama tokko jira. Nama addunyaa tanarraa bakka jaab baaseeti waan bakka takka ajjeese. Namni sun eenyu jedhama? Bakka jaab baase. Waan bakka takkaa fixe. Hin beeku akka Waan bakka shanii hambise. Hin beeku. Waan bakka takkaa fixe. Waan bakka takkaa fixe, bakka shanii fixe, bakka takka hambise. Waan bakka takkaa fixee waan bakka shanii. Waan nama addunyaa kanarra jiru bakka meeqa baase? Bakka jaab baase. Waan bakka takkaa fixeeti waan bakka shanii hambise. Eenyu namni sun? Hin beeku. Ayee deebisaa. Beene. Beene koomentii jala deebisaa warri daawwattoonni viidiyoo kana ilaaltan. Maal ol tokko gaafii lammaffaa. Gaafii lammaffaa. Gaafii lammaffaa. Qul wallahu ahad. Suuraan isii maqaan isii maal? Wallahu ahadi. Suuraan isii maal jedhamuun beekamti? Qul wallahu ahad. Allahu samad jennee qaraanu san. Kaafiruun. Eh? Kanaas hoo? Qul wallahu ahad. Aha. Suuraan isii maal jedhamuun beekamti? Humna irraanfachiifte, akka humna harkaa kuchiifte. Achi gara gadi gara uffata. Wallahi harkaa kuchiifte akka Lachuun adeemsa ayyee. Lachuun adeemsa akka humna. Ayyee deebisaa komentii jalatti eeggadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Har'a qabamtee jirta, gaafii gaafatamuuf akkam ajaa'ibaadha. Inshallah waan beekoo ta'eef hin deebisa, kan beekin ofii garuu daawwattoonni kan kee deebisanii. Hayyee, gaafiin tiyya akkana jetti. Nama tokko jira. Nama addunyaa kanarra bakka ja'a qoode. Waan bakka takkaa ni fixe. Namni san eenyu jedhama? Amma maqaa isaan beekan. Eh? Maqaa isaan beekan. Yaadattu? Ni yaadadha. Eh, gaafii kanaa kan dhageenye. Hin dhageenye illee, takkaan gaafatamne illee tana. Hayyee, daawwattoota kiyyaan naa deebisa hayyee. Daawwattoonni Nasruu gaafii kana deebisaaf inshallah. Hayyee, akkuma inni jee koomentii ala kaafi. Ta lammaffaa si gaafadhu. Hayyee. Ta lammaffaa akkamii ganama? Inshallah mee gaafadhu lama. Hayyee, waan biraa sin gaafadhu, waama xiqqoon si gaafadha. Harfi alifaa jechuun. Hayyee. Yaa irraa kaasii hanga alifaa nu ol qare. Yaa irraa olmo. Eh. Hayyee. Tun gaafii qal'aadha. Kun gaafii qal'aadha. Hayyee. Garuu fi garuu akkana na gaafachuu kan keetiif. Abshir. Yaa irraa kaaste. Hanga alifaa. Aha. Ta dogongorinaa sirreessite. Abshir. Hayyee. Yaa. Aha. Yaa. Jechuudha. Hamza. Waaw. Nuun. Eh? Mi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ati hordoftoota kiyya kanaaf illee haariyaa miti. Kana dura illee dhiyaattee jirti. Niin bade malee. Ni badde malee jirti. Dhiyaachaa turre. Kanaafuu har'oo hayyama akkam? Iznii Khaliqaatiin abshir hayyamamoodha. Hayyee. Gaaffii takka tanii si dura nama gaafataa ture jira. Hayyee. Ta deebisaa siin argatin. Hayyee. Si bira mee yoo ka jiraattu taate gaaffii tana ni deebista. Iznii Khaliqaatiin. Akkana jetti gaaffiin. Nama addunyaa kanarra jiru bakka ja'a adda qoodee waan bakka takkaa nama fixee jira. Namni sun eenyu jedhama? Bismillah, yaa Rabbi nu laafisi, Rabbi shirah li sadri wa yassirni amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Araba keessa waan gaarii nu kaa'i. Du'aa itti baratte. Akkasiin godhee. Hayyee. Du'aayin kun du'aa jajjabaadha. Namni suni lammii Jarman. Lammii Jarmanii maqaan isaa Hitler jedhama. Hitler. Hitler jedhama. Okay, Hitler. Hedduu nama galaafate namni kunis. Bar addunyaa kana bakkuma jaadda qoode. Waan bakka shan hambisee waan bakka takkaa dhabamsiise. Kun akka kun akka kun akkas godhe. Bakka gaafiin akkanaa waan hin jirtu yookaan dhugaa. Ajeebisa ajeebisa. Dhaaqu dhaaqu. Addunyaa kanarraa. Bakka jaa qoode nama addunyaa kanarra jiru. Waan bakka takkaa fixee bakka shanii hambise. Eenyu jedhama? Firoonaa. Ayyee. Ayyee gaafii lammaffaa itti dabarra. Gaafii tana koomentii irra keessaniif. Gaafii lammaffaa kana itti. Masjidni yeroo jalqabaatiif sodaa rabbitti irra ijaarame masjida kami? Masjid al-Quba. Maashaallah argattee jirta. Galatoomii ulfaadhu. Hayyoomaa ta'uu keetiif. Egaan daawwattoota keenyaa qophii sagantaa gaafilee ajaa'ibaa gaafataa turre haga dhumaa sagantaa keenyaa waan nu waliin turtaniif galatooma. Gaafii hin deebiin koomentii ala nuuf kaa isiniin jenna. Haga dhuma sagantaa keenyaa waan nu waliin turtaniif galatooma. Irra deebine subscribe gochuun nu jajjabeessaa. Assalaamu alaikum.